Sa'iidoon barakiinaa dhugee Sa'iidoon barakiinaa dhugee roozaadhaaf ageessaniitu jara keenya argitaniitu ay roozaa kunooka sumayyaadha jettee Sa'iidoo galaafachuu jirta jechuudha. Yoo Sa'iidoo waa tokko ta'ee kan itti gaafatamu si rooza. Sababni isaa ati dura faana waandumaa softee xumurtee guyyaa cidhaa dubbattee maal qamaxxarsee dubbattee viidiyoo isheenarra YouTube irratti gadhiiseyyuu qalabatii qubeellaa jechuudha. Safarattee ilaallattee bittee kaateetu miidiyaan haa ilaalu miidiyaa irratti paabilikii irratti si godha jedhe yeroo waamu paabilikii irratti laakii jetteetu Sa'iidoo hamilee cabsitee qaanessitee leeyyaasiste. Hamma kana hundumaa deemtee kaatee kunoo har'a Sa'iidoon jechuudha. Tini barakiinaa dhugee jira. Maal gootu? Sa'iidoon keessanii irraafuu dadhabee roozaa baay'ee jaallatanii roozaa mararsiifata isheenis akkanuma nan jaalladha jettee Sa'iidoon nan jaalladha jettee Sa'iidoon har'a waan tokko ta'ee jennaan anin beeku nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa ko galata waaqaatu baga jiraattan magaarii keessanii baga geessanii immoo ayyaana masqalaa baga geessan siniin jedheera. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti geessan baga geessanii siniin jedha. Egaa gara oduu fidadhee dhufetti yeroon darbu Roozaanii kunoo kana akkana gootee jirti jechuudha. Sababni isaas maaliif seetanii Sa'iidoon murteeffatee yeroo inni haala hundumaa xumuratee jireenya barbaadee of sirreessee nageenyi isaa sammuun isaa hundus tasgabbaa'ee dhufte gara jireenya isaa keessa seenteetu kanaan durayyuu kan inni barakiinaan dhugne yeroo sammuun isaa waan meeqaan rukutame asiin ayyuu achiin waa'ee Sumayyaa waa'ee ijoollee isaa yeroo sammuun isaa hamma kana hundumaa jeeqameyyuu kan hin dhugne dhuftee xilliqettee jireenya Sa'iidoo keessa seenteetu amma kunoo Sa'iidoon irraafuu dadhabee namni hundumtu ergee jaallatee namni hundumtu erga fuudhee namni hundumtu bakka wakabaan akka bil nama godhu beektu miti yeroo namni namatti afarsufa roozaan hin bareeddii amala qabdii maaliidhaa muluseet yeroo isaanii jedhanii hamma kana Sa'iidoo itti caala bar jaalalli ishiidhaa qabu argitanii miti akka unkaan hordoftoonniyyuu jaallatanii warri Amaariffaa keessattuu akkatti isaan qolamaa maxanii maqaa meeqaan ishee waamanii jaallatanii fuudhuu qabda fuudhii kan ammaa dhiisuu hin qabdu waan barbaade yoo ta'e illee Sumayyaan too deebiteeyyuu kun jaartii lammaffaasii ta'uu qabdi minaamin jedhanii yeroo isaan itti abaa baasanii Sa'iidoo jaalalli Sumayyaadhaa qabu roozaadhaa qabu akka dabale beeka. Baay'ee tokko dabaleera jechuudha. Amma isheen immoo ashaanfar hin jetture. Bakka akkuma nama fiilmii hindii hojjetu wayii of goote waan gaafa qubeellaa sii godha jedheen sana dura ilaallattee bitatteetti safaramee qophaa'ee ka'e amma qucci bidiggii hojjette qucci bidiggii isa TikTok jechuudha. Akkamta akka hirra nama gootu beektu ani Sumayyaa yoom Sa'iidoodhaa yaadde takka Sa'iidoodhaa yaaddeetti amma engaddaa kaleessaayyuu yoom Sa'iidoodhaa yaadde gana gadi gargashite arrabsaa arti miti lapheetti nama jaallatuyyuu hin qabu inni alatti fi manatti dugdaaf garaadha amalli isaa maaltu isatti heerumaanii dubartootaan baraara Sa'iidoorraa jecha arti miti akka waan bineensa daggalaa ta'etti irraan tiksa'u xabaqaan ta'a nama jedhuu fi as deebitee Sumayyaa qalbii cabsu Sumayyaa garaa isheen atti gadde na faarsite isheen koo yoo barbaadedha itti heerumii asiif jedhee maleeyyuu ofiif jedhee miti jette. Laphee koon cabsiinii nama deessina naafati riyaadha hin jenne ammas taanaan Sumayyaan koo siif jedheeni jette siif jedheen hin miidhamta Sa'iidoon si miidhaa jedheen malee ani ittiin deebi'aa deemiti garuu siifan gaddee sasheen jette Sumayyaan laphee isheen atti gadda dubartiin miidhu jette akkamitti hubatte laata akkamitti dhageessitoo isheen boosse jaarsan irraa fudhatta ani koo anan araarama ani koo nan barbaadaani aariin qaba malee maaliin ta'e malee tosheen jette weel itti araaramuuf jennee rooza dhiis baqqaayyoo nannurra gorra araaramtaadha ijoollee abbaa ijoollee faan garuu isheen malee dirriqqi jetteetu ani hin barbaadu Sa'iidoo yoomiyyuu hin barbaadu jiruu koo keessatti akka argamu hin barbaadu itti isheen kun immoo isheedhaa seechifamte amma Sa'iidoo gidduutti bilgoote Sa'iidoon
waa tokko taanaan bichaa miti kuno bakka jireenya isaa azabaraarra qixeetti kana jechuun olii gaggooggoote bittinni ishee teetti jechuudha Roozaan. Andura dubbadheera maal gochii jala deemtee seedoo jechuu jammarte irrikoo dubartiin gaafa naannoftu tuman jaallatiinu ofii isaa hin jaallatan barbaada. Dhiiraaf dubartiin tokko miti jechuudha jaalala irratti. Amma seedoon eenyutti gaafatamas? Parsantii 100 Roozaatti gaafatama. Seedoon lafaa ka'een dhugne waan hundumaa erga even jaarsoliyyuu erga barbaadame manguddoon dafee adeemu. Ammoo mani kana godhadhu nikaan saayyuu haafu sifaanan gala cidha saayyuu haafu amma jettee seedoo bakka xaaraa rukuchiistee akka inni ishee jaallatu hamma inni ishee jaallatu bartee kaate akka ijoollee araasii tuma haasoftu boosisila aarsitee Roozaan keessan dhugaan siniin jedhaan tish maal kun bareeddinaan ija babaaste inde nuni ko si jaallanne si kabajneetu si jajnee seedootti heerumi siin jenne malee haadha tokko jala sagal jedhan durba bara kanaatti boosee mooddi de meeqa taate hirgirtee nuftu habiibti seedoosa amma kana waan darraa bee miti durayyuu dubartii baay'eetti isa barbaada maaf dalagataadha hojjetataadha bakka in hojjetata ganzaba qabaannaan immoo eenyuyyuu dhufeetu itti heeruma dubartiin bara kanaa immoo birrii bichaa barbaaddu maan barbaaddu maallaqa qabaannaan ayidoon keera baawot maal ta'e himma ishiin qabdu na Roozaan jechuudha ammas ta'e boorisii seedoon ammallee taanaan Roozaan nattaa heerumtu jedhee ammas si gaggaafata taanaan dhugaasiin jenna seedoo dafii iddoonni kufee kaasi dafi bakka sababa kee dhaqee barakiinaa dhuge inni dura ijoollee isaatiif jedhee barakiinaa yoom dhuge ofollaalee gaaf tokko gaafa mana keessaa dhabee ofollaalee kufeera Yamanitti gaafa mana duwwaa ta'ee argee ofollaalee kufe ergasii inni barakiinaa dhuguu qoricha dhuguu of maal godhu takka akkas ofitti yaadeen beeku bakka tasgabbaa'ee haasa bakka tasgabbaa namaati surumti isaayyuu amma immoo Roozaa waan ati ittiin tuqxeeyyuu hin beeknu wiikee shirshir jetteetu fataa itti olii gaddeemta seedoo hospitaala gashite. Naa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa ani baay'ee tokko Roozaatti gaddeen jiratti aareen jira. Isheen Sumayyaan otoma waan ta'e wayii barbaaddeeyyuu jalqabarra Roozaa kana qabdee hiitee garafti. Isheen garaarri hirraa yookaas garaa namaa nahu tokkollee hin qabdu. Otoo hammina yaadde Roozaa kana dhabama gochuus dandeessi waan barbaadde gosa isheen hiriyaa kiyya maali kiyyattu kijiba jechuudha ammallee Roozaan darbitee gaafatti heerumtuyyuu Sumayyaan zimiin jettu suma amma seedoon barbaadu jettu